Tolee, kabajamtoota daawwattoota keenya, kan isin daawwachaa jirtan qophii bashannana Shaggar Istuudiyoo irraa isiniif darbaa jirudha. Maarree qopheessuun kan isin faana turu an Shaggeedha. Keessummaa addaa tokkos qabadhee asitti argamee jira. Keessummaa koo waliin turtii gaarii isiniin jedha. Tolee, mee maqaa kee irraa naaf eegali. Maqaan koo Amsaalaqaa Burraaqaa. Ijoollee hagam qabda? Ijoollee meeqaa meeqaa meeqa ijoollee? Tolee, irraa dabarru, ijoolleen kee yeroo qayyabatan ni qayyabachiiftaa? Nan jeeqaa. Dhugaatii alkoolii ni dhugdaa? Nan habbuuqaa. Sirba keessaa kamtu si bashannansiisa? Sirba keessaa Saaqi Saanqaa. Sirba kana eenyuun ni sirbee? Sirba kana kan sirbe Ittiiqaa. Nyaata aadaa keessaa maal jaallatta? Marqaa, marqaa baay'een jaalladha. Marqaa. Galgala galgala waan ho'aa maal dhugdaa? Mooqa. Kan itti baay'ee sodaattu maali? Waaqa. Haati warraa kee dhugaatii maalii dhuguu jaallatti? Corroqa. Maaliif haadha manaa kee corroqa obaasta? Waliigalteen qabda immoo? Na caqacaqti, nan caqacaqa. Abbaan manaa yeroo alarra oolee manatti galu adda haadha manaa isaa keessa dhungatee jaalala ishiif qabu sitti agarsiisa. Ati adda haadha manaa kee dhungattee beektaa? Nan hanqooqa. Maaliif na hanqooqa jettee yoo ishiin si lolte hoo? Nan haqaaqa. Yoo ishiin iyyitee qaama seeraa sitti waamte hoo? Nan miliqa. Mee wanti itti lubbuu kee caala jaallattu maali? Mallaqa. Akkam jimaa ni qaamta? Nan hashaqa. Tole gahamsa alaqa, jijjiiramni amma Oromiyaa keessa dhufe kun jijjiirama akkamiiti jettee yaadda? Jijjiiramni amma Oromiyaa keessatti dhufe jijjiirama maqaa. Kan itti baay'ee jibbitu maali? Kan ani baay'ee jibbu haqa.